Intalittiin Abrishiin fudhattee moo hin fudhanne jaalallee Abrish ishee durii ishee yuunivarsiitii deemtee naataa'ii jettee keessee deemte jechuudha. Kaawwattee deemte suni Ruuttaan jalaan fudhanne jalaa fudhatte jedhama moo amma akkam irraa fudhatte jedhama moo akkam isheen kaawwadheen deemeetti hamma wal arganii jechuudha. Intaloon barbaadamtee dhabamtee eengadda kana of murtee of qaqqaltee hospitaala seentee gulukoosii dhugaa baatee chinnaa baatumoo dhugaa jiru ammas gadiin baasattee viidiyoo garaa gadi yaastee achi erga viidiyoo sanaati immoo iddoo jirtu iyyuu dhabamtee barbaadanii dhabanii yoo Abrish argame malee hin argamtu jedhanii hooda himtu himetee hin beeku garuu dhageera. Nagaan sinii baatoo kabajamtu turduftoota akkam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata waaqa haa ta'u baga jiraattan bagaara geessan eegaa hin zarazara hin manazaraga waan miidiyaarra jiru waan ta'e maal goonarra isaantoo fidate nyaadhu jedhamee si fuuldura kaamna machees nyaata waan si ganname nyaata waan sitti dhufe sin dubbattaa jechuudha akkatti jaalalleen Abrahaam sunii isheen akkana miidhamtee boossee annaman ta'u kana caala fayyuulleen barbaadu du'uun qaba jette suni xinnoo fooyyooftee erga manatti galtee dhabamtee barbaadanii dhabanii yoo Abrish malee hin argamtu jedhamnaan kunoo amma itti bareedee akka suuraa argitanittu mucattiin sila argitanii rakkoon akka isheen itti nama fokkisiistu mucaan akkas malaloon kun shanqaxxeettu bareedduun kun sababa jaalalaatiin dakarrattuu taate shaashii hidhatte gadda uffattee dhufte. Gaafa dhuftee gaafa ishiin shaashii hidhattee takka shaashii wata akka koofiyyaa akka kanaa mataatti godhattee dhuftu ajuuzaa wayii si'aa turre. Lakka aariin nama ajuuzomsa aariin nama dulloomsa boo'ichi nama dulloomsa curcur ishee godhe carri ishee godhe jechuudha. Nan ganame nan nyaatamedha. Jaalallee kiyya dhabeen taa'udha. Inni kaan deemi kaasin barbaadu dhaqi jedha. Inni kaan immoo dhabeen taa'udha. Kamiin fudhanna kamiin deeggara dhabeen taa'u deeggara. An dhabeen taa'u deeggara indee maal abbaa ishii namanii ol butee surreetti ol butee shamizitti qayyara ufteetti taznaannaati nan jeeqa malee hin ta'u waan akkas. Kunoo amma sagaleen dhagahamee fi Abrish abbaa manaa ni ta'e inni dheengadda niitii fuudhe eksi irraa kaasuu dhaqaa irra baqqaan wal arganiiru itti toleera ishiin amma wal arguu bichaan hin ga'ure gaafa wal argan isa dura maal naan jettee isa waadaa naan galte maal jettee ree gaafa yuunivarsiitii deemu ati na dhudhungattee. Waadaa naan galte sana maaliif jijjiirte amma kunoo ragaan qaba viidiyoodhaan jettiin irra ciciiste akkas goggootu garaa hireemoon hirre mucaan kun ofii masaa waa lama dhabduu ta'uuf deemaa jechuudha gidduutti wayisi Abrish faana wal arganiiru mucayyooni wal arganii wal faana viidiyoo dalaganiiru. Viidiyoon isaanii ganaa ni gadhiifama galgala garuu amma isaan suuraa gadhiisanii Abrish maal jedhee waan isheen haasoftee parsantiin 25 sirrii ta'uu danda'a sirriidha. Parsantiin 75 garuu sirrii miti jedhe. Kana jechuun itti daddabalte malee ani jaalallee ishiiti jedhe. Maali taati jechuu baattee nunu ko viidiyoo argine viidiyoo tokko miti baay'ee argine suuraa baay'ee argine suuraa isa deemtan argine suuraa isa deemtan suuraa iddoo nun ittiin argine qubeelaa gootee fi waadaa piroomisii kan jedhamu qubeelaa gootee hunda argineera garuu haa ta'u malee isheenii kaawwadheen deemee walii galteedhaan deemnee jette malee adda baaneetu nan deeme to'ettee kala serga adda baatanii mushkilaa deemirraa jenna amma garuu ganuun kun baay'ee nu gaddisiisa akka shamarraniitti akka dubartiitti illee yoo walii sagalee taane dhiirri maaliif hin amanamu dubaroonni yeroo baay'ee hin amanamu amma shamarran keenya dhiira isaanii qucu godhanii mana kaawwatanii kunoo biyya namaa deemanii hojii hojjechaa jiru kun amanatanii jechuudha isaan achi dadhabanii dafqa du'aa xuruursanii dafqa adii buusanii dhiiga buusanii jirtaa'ee jira akkas gochaan jiran
Simbaasan jira chimbaasan jiraadha. Inni garuu kan babbaasu waan biraa walkee babbaasaa oola. Gaafa dhufan hin jirunni gariin fuudhamee dhabamatee gariin niitii fuudhee gariin mucaa ashee kaalaas gaafa dhufan bakka qaba dabarsaati namatti matanuu dhabu. Argite mucattiin kun miidiyaa irratti dhuftee boossee ama yoollee Abrishiin argachuu baatte furmaatan argatti. Nama baay'ee argatti. Nama ishee jabeessu ayizooshi baay'ee argatti. Dhugaa qabda miidhamtee tamaa gochuu hin danda'amullee jedhamti. Ruutaan immoo hojii Abrish tokkoon hin argiti. Kan naman dhibne Ruutaa faana walitti dhufu miti haga gaafa Dubaay deemanitti ragaan qabaa itti mucayyuu. Voice naa erge message naa erge guyyaa safaana haga gaafa Dubaay deemanitti qabaa. Jaajettee fi Abrish maal godhaa jira osoo isheellee dhiisee deemte barumsaaf deemte irraa as bahee fuudhee jenne mitiire maal godhaa jira kan jedhu Ruutaan illee hojii isaa baay'ee argite jechuudha. Isheenillee yeroo baay'ee waan ta'e himuurra waan ta'e dhoskuuni jireenya namaa jeeqaa itti. Waan ta'e himanii iftoominaan dubbatanii baqa garatti bahamutti bahuurra dhoskuun furmaatan ta'u. Amma kanadha rakkoon nu gidduu jiru itti dhoskuutu rakkoo uumee jettee. Egaa amma maaltu akka ta'u hin beeknu garuu viidiyoon dalagameera inshaallah waan waliin jedhamu hin beeknu na dhiisedha ta'e. Kana booda maqaa kun dhahiniidha ta'e garuu suuraan ka'ame suuraa babbareedduudha. Suuraa mucattiin illee itti tolee bareeddeetti itti garuu suuraa akkan ija isaa keessa akkas ilaaltu wayii fiqir garuu jaalalan beektu miti jaalala akka nama maraachuu dhugaa amma nama as keessa viidiyoo kana ilaalu keessa namni jaalalli xash nama hin goone hin jiru jaalalli nan qabne jedhu yoo jiraate zarisaamti namni sun rakkoo qaba. Malee namni kamuu jaalalaan hin qabama hin jaallata takka hin miidhama keessaa muun baan tasgabbaa. Na jaalalli baay'ee badduudha. Jaalalli badduudha. Waan jaalalli nu goote badduudha jaalalli siniin jechuu beeni mas jaalalli gatii nama baasisti. Mucayyoo kana ani garuu waan jedhamu hin beeku jechuun isheen kun amma ulaagaa haadha manummaa guuttee jirti Ruutaanii isheen kun immoo ani qabaa nagadhiisaa hin jennu. Amantaan illee hin eeyyamu lamaan isaanii fuudhin jennu osoo amantaan eeyyame rakkoon tokko hin jiru fuudhunde mucaa akkana lafarra lolaatee boossu jaalallee isaa dura fuudhe isheen sun illee umaa jechuu hin dandeessu garuu amantaan hin eeyyamu kanaafuu amma akkamitti akka araaraman hin beeknu akkamitti akka dubbatan hin beeknu. Nu hundi keenya gurra qeensinee dhaggeeffannaa gaanu eegaa waan jedhamu finnee dhufna. Dafaa laayikii godhaa finnee dhufna.